Fiixaa gootaa cuunfaa dhaloota qubee har'as deebi'e kunoo wayyaanee garaa gube. Lafee gootowwan kalee hambaa leenjisoo diigaa warra eboon kuffisee ajjeesee dibatu dhiiga. Salaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan Oromoonni hundinuu. Walaloosa wan isiniif dubbiseef jalqaba irratti isinuma bohaarsuu fi of dhaaduu fi miti. Har'a walaloo haarawaa isiniif qabadheetiniin dhufee mata duree walaloo kanaa waan Oromoo diigaa nu jidduun fidinaa jedha. Akka qalbiin na dhageeffattan kabajaan isin gaafadha. Dachee isaa eebbisee uumamaan badhaasee sanyii isaa bittinsee lafarra facaase. Saba irraa maqne deemsa karaa haqaa Oromoodha jedhee moggaasee fi maqaa saba uumaan bulu uumaa waaqeffatee isa dhugaaf loogu dhugaa aaneffatee ija tokkoon laala uumamtoota hundaa uumaa fi uumamaaf laatee bakka guddaa. Siyaasaa qaroomaa xiinxalee qoratee saba ofiin bulu sirna isaa tumatee walitti mufatus wal dhabdeen uumamee walitti hadhaa'us shufuroon kuufamee aadaa qaroomaadhaan himannaa dhiyeessaa seeraaf sirna gadaan miidhamaaf murteessaa yakkaa fi hammeenya wal jidduu haqanii wal wajjiin jiraatu garaa qulqulluudhaan walitti baqanii. Faajjiin Oromoodhaa nagayaaf nageenya waliif yaada malee waliisaaf hin qabu hammeenya. Dogongoraa ofii obsanii gorfataa rakkoof wal dhabdee ofii keessatti furataa. Utubaa ta'anii cimsanii dagalee waliin dhaaratanii waliin boonan malee wal diiguuf hin fiigne Oromoonni kalee. Waaqayyoon sodaata seeraaf safuun cabsu dhimma dhuunfaaf jedhee dhugaa waliin dabsu dhugaa dhugaaf kennee dhugaa eega malee sharafee hin beeku haqa haqaaf kennee haqa eega malee madaala sirriidhaa jallisee hin beeku. Ormaafuu kan laatu kan ofii dabarsee kan diinaaf rumsu moggaasan madaqsee. Saba reebuun beekne dibbee dharaaf shiraa kan wal qixxee ilaalu mirga diinaaf firaa. Madaala sirriidhaa osoo hin dabsin takkaa dibbee warra dharaa osoo hin reebin harkaan osoo irraan maqin deemsa karaa haqaa osoo wal hin midhiin wal balleessee maqaa. Bara qaxxaamuree as gahe Oromoon jalaaf nageenyaan wal hammatee qomoon. Ofii lafa rafee keessummaa ol baasaa bishaan gaafatamee aannan nama obaasaa. Jiraataa as gahe jalalaaf arjummaan. Hammeenya hin qabdu faaya Oromummaan. Hafuurri jalalaan nu jidduuf faca'ee jibbaa fi jibbansi habaduuf harca'ee. Karaaf kaayyoon diinaa habaduuf manca'ee waliif irkoo ta'ee bara qaxxaamuree kunoo har'a gahe. Haa ta'uuti garuu har'a aadaan hafee summii walit darbaa wal caccabsaa lafee. Tokkummaa harcaasuun diinaaf karaa saaqaa olola sobaatiin wal balleessaa maqaa. Safuuf aadaa keenya dhugaan cabsineerra. Cabsinee wal miidhuuf itti dafqineerra. Waan Oromoon hin qabne raajii argineerra. Osoo deemuu qabnuu hamma keenya beeknee suuta tarkaanfataa safuu keenya eegnee. Oromoo xiqqeessuun seeraaf safuu cabsaa maqaa wal balleessuun dhugaa jirtu dabsaa. Haalaaf amala ofii miira ofiin ajajaa ulfina irraa fuudhuun manguddoo kabajaa. Aadaa qarooma fi safuu keenya gannee jaalaaf kabajaan imaluu dagannee. Osoo deemuu qabnuu jaalalaan walitti ititaa. Osoo deemuu qabnuu walitti ititaa jaalalaan boojinee jaalalaan wal bitaa. Isa ariifateef kan jarjare gorsaa wallaalaaf obsinee mudaa keenya dhossaa. Dogongoraa keenyaaf obsaan irra darbaa kan gufatee kufe hiixannee ol qabaa. Walitti suphinee Oromoo tamaraa osoo deemuu qabnu bal'ifannee karaa. Waliif obsa dhabnee ofii waliif fiignaa. Waan xiqqoo ilaallee qe'ee keenya diignaa. Osoo hin hubatin bal'ifnee xiinxallee himuudhaaf jarjarra waan xiqqoo ilaallee. Osoo hin qabatin fuudhanii fiiguudhaan. Kan tokko ijaare tokkommoo diiguudhaan. Waan sabaddaan diigu tokkummaa harcaasee waan qabsoo laamshessaa. Addaan nu facaasee. Summii faca'iinsaa nu jidduun fidinaa. Kan diinaaf qabsiifne nutti hin shidinaa. Qabsoon fidinaaru akka galma ga'uuf. Tokkummaan biyyaa kun akka humna ta'uuf. Jibbasaaf hammeenya wal jidduutti kuusne boolla diinaaf qonne akka waliin buusne
waan Oromoo diigaa nu jidduun fidinaa kan diinaaf qabsiifne nutti hin shidinaa. Walaloon kiyyaarraaf kanuma. Na dhageeffachuu keessaniif galatooma. Barreessaa fi walaleessalleen ana Fiixaa Gootaati. Haga walaloo biraatii walitti deebinuuf nagayaan naaf tura.